Malakam bareeda gaa'ila gooftaan eebbise. Malakam bareeda gaa'ila gooftaan eebbise. Malakam bareeda gaa'ila Yesuus eebbise. Malakam bareeda gaa'ila Yesuus eebbise. Malakam bareeda gaa'ila gooftaan eebbise. Malakam bareeda gaa'ila gooftaan eebbise. Malakam bareeda gaa'ila Yesuus eebbise. Galatoomi bareeda karaan nu geesse bareeda gaa'ila isaanii kana bareeda sidunuuf milkeesse bareeda cidha qaanarratti bareeda Yesuus argamte bareeda hirruu isaanii guutte bareeda cidha isaanii biifte bareeda har'as si barbaanna bareeda cidha kanarratti bareeda ayyaana kee guddaa bareeda hirmaan dhumirratti bareeda. Baga geessan misirroon guyyaa gammachuu. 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 Baga geessan Waaqayyo gooftaa keessantu. Baga geessan lamaanuu keessan eebbise. Baga geessan sichi lamaa miti seeni. Baga geessan gooftaa tokko si taasise. Baga geessan saaqonni dhiiramee faarsa. Baga geessan warri gammadan waaqessa. Baga geessan saaqonni durbee gammada. Baga geessan galata gooftaadhaan fida. Baga geessan saaqonni dhiiramee faarsa. Baga geessan warri gammadan waaqessa. Baga geessan saaqonni durbee gammada. Baga geessan galata gooftaadhaan fida. Malakam bareeda gaa'ila gooftaan eebbise. Malakam bareeda gaa'ila gooftaan eebbise. Malakam bareeda gaa'ila Yesuus eebbise. Malakam bareeda gaa'ila Yesuus eebbise. Malakam bareeda gaa'ila gooftaan eebbise. Malakam bareeda gaa'ila gooftaan eebbise. Malakam bareeda gaa'ila Yesuus eebbise. Yoo deeman nama Waaqayyo gargaaretu guyyaa kana arguu danda'a akkuma duratti isiniin jedhe baay'een hawwanii hin agarre isaan garuu arganiiru itti dabali maal yeroo ammaa yeroo faarfattoonni nu tajaajilu ta'uu isaanis Waaqayyo isin faana haa ta'u jennee harka keenyatti qabnee eebbisname Waaqayyo isin haa gargaaru barri keessan haa eebbifamu. Neoti gammadan Waaqayyo galata haleluya. Iya kanan ni kenne bisa mufke Waaqayyo eebbifamu. Haleluya. Yesus ni jiraata. Elwajin sana ton farfanna. Haleluya. Mushrik mushra el manesayaju yeraki ya
garuma sane mahmo argira sabira akisa ijin argira argira samira akisa ijin akiru kana eti bada masu akisa ijin gola duwa tena ndiye manaso akisa ijin gaa'ela gooftaan eebbisuu bubbee fi qilleensi raasuu jedha faarfannaan. Bubbeenis jira, qilleensis jira gaa'ela keessa, garuu gaa'ela gooftaan keessa jiru omtu raasuu hin danda'u. Haaleluyyaa. Dooniin Nohi ol deemte malee gadi na deemne, namni karaa gooftaa gaa'ela godhate hin salphatu joori. Inuma kabajama. Gooftaan nama kabaja malee nama hin salphisu. Warri saxxamanii kan si'achillee gooftaa irratti gaa'ela keessan godhachuudhaan murteessaa. Ameen. Ammas yeroo waaqeffannaa keenya inumatti fufa obboleessi keenya faarfannaadhaan tajaajiluu nu gidduu jira. Inni garana dhufa, ani immoo isaaf iddoo nan kennaafi mee harka keessa walitti buusaa. Tole hundi keessan eebbifamaa isin jedha. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Haaleluyyaa. Obboleewwan koo baay'ee dasa nama jedha. Ijoollee Waaqayyoo tattanii akkanatti walitti qabamuun keessan maqaan gooftaa kan eebbifame haa ta'u. Nageenyi Waaqayyoo kan hin duune, kan hin dulloofne, bara baraan kan jiraatu ammallee dabalee isiniif haa baay'atu. Haaleluyyaa. Maqaan Waaqayyoo kan eebbifame haa ta'u. Jecha lama qaba. Tokkoffaan obboleewwan koo baga Waaqayyoon gaa'ela gaarii isiniif godhe, haala kanaan immoo gaa'ela gaarii ta'etu akka gammadan gooftaan isin gargaaree ammallee dabalee jireenya keessan guutuu Waaqayyoo gammachuu isiniif haa ta'u.
Itti immoo obboleewwan keenya asitti kan tajaajilan baay'ee gammanneerraa dabalee Waaqayyo eebba isaatiin hafuura isaatiin sinaa gaggeessu. Itti aansuudhaan immoo hafuura keessa ta'uudhaan yaada keenya tokko godhannee Waaqayyo maal jechaa jira, maaltu dubbachaa jira jechaa Waaqayyo waliin waaqeffanna. Yaada keessan tokko godhaa, laphee keessan kakaasaa. Hallelujah, halzanagaut meneshai enneti dalafkot tlantinai halzanagaut
gara dubbii waaqayyootti deemna. Sagalee waaqayyoo immoo kan nu tajaajilu obboleessa keenya kan baay'ee jaallannu Maggaabii Shaambal Gannanaa. Mee baga nagaadhaan dhuftee jedhaani. Galanni waaqayyoo lafa ta'u. Nagaa waaqayyootiin hunda keessan nagaa isiniin jedha. Akkam jirtan misirroota, warra miinjee, amaamoota, abbaaf haadha kan taatan gammachuu kanaaf waaqayyoo baga isiniin ga'e baga namiin ga'e. Haleluuyaa. Waaqayyoo nagaa waan nu godheef ilillee misirroo dhaga'uun ulfina. Ani jedha ulfina. Booniti, loloniti, waraananiti, nagaa, gammachuu, hurrii keenya dheeressee, du'a nu oolchee, hamaa nu oolchee, har'a nu keenya galanaa waaqayyoo illee haa ta'u. Waaqayyoo galanni haa ta'u. Haleluuyaa. Macaafa qulqulluu qabaattan sagalee waaqayyoo waliin ilaalu. Macaafa faarfannaa 27 lakkoofsa 4 irratti ilaalla. Baay'ee gammadeera. Mazoora kan dhufe natti hin fakkaanne, biyya bira kan deeme natti fakkaate. Waa baay'eetu jijjiirame. Kana kan godhe waaqayyoo haa eebbifamu. Isiniin waaqayyo hojjeteera waan guddaa ija baay'ee ulfina baay'ee waan gaarii baay'ee argaara. Waaqayyoof galanni ta'u. Afur irratti akkana 27 እግዚአብሔርን አንዲት ነገር ለመኑት እርሷንም እሻለሁ በሕይወቴ ዘመን ሁሉ በእግዚአብሔር ቤት እኖር ዘንድ እግዚአብሔር ደስ የሚያሰኘውን አይ ዘንድ መቅደሱን እመለከት ዘንድ ከእና ከረከረቴ ዳዊት ኦሶን ዲበሚ ኦሶና ሞቲን ታኢ ዳዊት ቤት ነንጂ ማለት ኦርቶዶክሲ keessatti መዝሙረ ዳዊት jedhamee boqonnaa 150 isaa ጸሎtiin ni godhama jechuudha. Anis duraan faarfannaa ዳዊትራ nu barsiisaa turan እግዚአብሔር አዚህ ሁሉ በባህሪ ሰማያት ወገብ ዘያስተሪ ወዘኢያስተሪ ምናምን ባዱ ጊዜ ኢየሱስ ክርስቶስ ወልደ አብ ራጀቻ ነው መጽሐፈ ዳዊት ረጅ ዋባየቱ ጅራችራ መጽሐፈሳ kan dhoowwu kan beekne jiru garuu osuma tajaajilan jalqabi osuma mootiin ta'e osuma fuula namaatti otoo hin bahin balbala isaa hawwii isaa murteesse maal jedhee waaqayyoodhaan waan tokkoon kadhadhaa waaqayyo akkana naan jedhe hawwii keessaniif daangaa godhadhaa naan jedhe. Hawwii keessaniif maal godhadhaa? Bari baraamiti. Bara waaqni sodaatamne, bara guddaa hin kabajamne, namni harrii qabu kan hin kabajamne, duraan bara nama dhiisaafi namni muka guddaa yoo arge hin kabaju. Lafa guddaa yoo arge hin kabaju. Amma waaqaafis namaafis kabajni hin jiru. Yoo kan arganne sammachuu nyaachuu kan ofii godhachuu qofa malee caalanii argamu malee namni hawwii isaatiif daangaa malee jira. Waaqa nu tajaajillee hawwii keenya waan baay'atee tajaajila waaqarraa hawwii keenya waan caalchisnee raasa keessa jira, daggala keessa jira. Hawwii keenyarraa waan ciraannu tajaajila waaqa waaqeffannaa waaqarraa hawwii keenya waan caalee waaqa waaqessaan jiru. Namicha tokko seenaa isaa yoo dubbatu akkana ani haadha kootiif ilma tokko haati koo kafana riyaa kee qixxee bituun wannaan jedha garuu yoo barattee bakka nama ga'e hin geessa. Kanaaf hawwii keetiif daangaa godhee ittiin mucaan dhuguma waa hundarra
kana ምን ይሄን አማርኛ የለም kana ነጠራስ እንጂ kana በርባዳን እንጂ gadi jedhee barate gola isaa keessa daree keessa tokkoffaa bee yuunivarsiitii irraa warqiidhaan waancaadhaan eebbifame ulfina miti kun mucaan sun yoo namni hojii barbaade yoo mindeeffamu inni garuu barbaadamee ji'aan 50,000 mindeeffame mucaan sun 50,000 mindeeffame 50,000 ji'aan nyaataa hoggasuma haadha isaatiif mana bitee soofaa bitee mana hunduma hin jijjiirre saniin booda mucaan hin fuudhee hunduu toluu jalqabee hati manaasaa barumsa alaa argattee yoo deemtu ani akkamitti guyyaa tokko dubartii malee hin bulaa jechuu jalqabe. Akkamitti jedhee hoteela kana akkamitti nyaata jechuu jalqabe. Sigaaraa xuuxutti deemee wanna maalidha kun kan afuufan tokkotti afuufutti deeme. Afaansaa ajaa'u jalqabe. Macha'ee namni baatee galuu jalqabe. Akkanadha. Galgala wuskii xarmuusii tokko fixeetan ofirrattan finca'eedha guyyaa reyaasota ጓደኛ saati finca'ee achi na kaasanii na galchanidha. Kunuu ulfina ta'eetu. Innaa hawwii isaatiif daangaa godhee baratee bakka guddaa ga'e bakka guddaa sana keessatti itti fuufee jiraachuudhaaf hawwiin isaa isa kuffise. Obboleewwan koo wanta hin guunne keessa hawwii nama ላለው ሲናገር ቀላል ነው። ሽማግሌው ነው ቀላል ሲሄድ ራሱ ሾኬ ነገር ነው። ምንም አይከብድም፣ ኪሎ የለውም። የእግዚአብሔር ክብር ያለበት ሰው ግን ክብር አለው፣ ሞገስ አለው። ይከብዳል፣ ንግግሩ ይከብዳል፣ ቋንቋው ይከብዳል፣ ሕይወቱ ይከብዳል። ማንም ሰው አያዋርደው። እግዚአብሔር በልባካት እኔ የቤተ ክርስቲያን እዚህ ወጣት ሴቶች የእግዚአብሔር ክብር ያለባቸው እንዲሆኑ ፈልጋለሁ። ኡልፊኒ ዋቀዩ ከንሲራራጅ ሲነኒ አከ ኩኒስ አከ ሰሬ ከንሲ ለካው ኩኒስ ከንሲ ጋፈቱ ተሞንቀው አሜን ዱበርቲ ኡልፊና ቀምጡ ኢራ ተቆጡ ሺጋፈቱ ኤርተመ ማለ ኩኒስ አከ ሰሬ ሺ ወናንጀ ኩን ቁላዋ እንደቱ ከላል በሁንዱማ እትቱፋ እትጃርባ ኢሩዳ አከረኤ ኤጌሽ ኦልቀብዴ ዋንጀንቲ ሳለሲ ሁንዱማ ዋሙላቱ ሰልጠቴ ዋንጀርቱ ከራረቲ አከ ፎንቲ ሲዘረቲ ቁመቴ ከነሺ ኦልፌሱ tokko yumju kan mana waaqayyo garu kabajamtu amen kan jinsifi uffatan kan miidhagde ormantayni ulfina waaqayyo uffatte kan deemtu amen hojjettani amen erkame mul'ata ishii sodaa beekan irri tokko kan irsa ta'e ishii wajjin barabaraan jiraatu kan ishii gaafatu tokko innis ishii fuudhee wajjin kan jiraatu malee hundaaf kan mul'attee miti isheen. Wayni ani mul'atee ameen hin jedha. Ameen barbaadu. Innis dargaggoon mana waaqayyo akka aano jaalala cubbuudhaan mana isaa keessatti kan gubatu osoo hin ta'in qulqullummaadhaan jiraate hafuuraan gaggeeffame of bitee akkanatti fuulletti gaa'ela waaqayyoo fi saba afootti kan raawwatu. Malee bakka malee kan dhufuun bakka malee kan deemuun toffaa foonii toffaa cubbuu kan hordofu miti. Mee ameen jedhaa. Kana jedha Daawit odumaan fuudhiin odumaan hin dibamiin odumaan tajaajila hin jalqabiin ani yaa waaqayyo waan tokko siin kadhadha. Ishii sanas caalchiseetan hawwaa barabaraan mana kee keessatti jiraachuudhaaf tokko kan waaqayyoo ittiin gammadu san arguudhaaf lammaffaa sadaffaa mana sagadaa kee ulfinni kee bakka jiru sana dhaqqabuudhaaf. Ameen.
dubartiin takka gorsaan gara Daawit bara tokko dhufte akkana amal mana jeesa jedhee yoo deemu yaa Daawit jettee abeetu jedhu kadhannaa keenya irraanfatte gaafa Waaqayyo si ulfeessu sana dhiiga harka kee irratti akka hin argamne har'a cubburra deebi'i jettee Waaqayyo cubbuu karaarraa nu hambisuurra nu haa oolchu. Kiyyoo ta'ee hidhee nu hambisuurra kiyyoo ta'ee xalabee nu kuffisu kan qopheerra Waaqayyo gooftaan maccaa nu hambisu. Gooftaan isin hambisu. Ameen jedha. Kanaaf hawwii keessaniif daangaa godhadhaa. Hawwiin keessan mana Waaqayyootti bara baraan jiraachuu haa ta'u. Hawwiin keessan samii ga'uu haa ta'u. Hawwiin keessan bakka ulfinni Waaqayyo jiru haa ta'u. Haa kadhannu. Haa kadhannu. Tasgabbuuf deemteenya kadhannaa gabaabaa taas. Akka tasaa har'a sagalee Waaqayyoo dhaga'ee gaa'ela kana hirmaachuu dhufee anis jireenya bara baraa argachuu nan barbaada. Lubbuun koo ibidda bara baraa keessatti bakka raammoon guuteetti galuu hin barbaadu. Waaqa kana nama mana Waaqni cubbuun biyya haa dhiisu. Deebiin kana na oolchu waliin jedhu yoo jiraatu harka isaa na agarsiisu. Waaqni dogongora na oolchu. Cubbuun na keessa natti dhaga'ama. Hin sochoone ijoollee ta'a koye ta'a hin baatan ta'a takka ta'a. Hin sochoonaa. Namni Waaqni dogongora na oolchu. Yesuus amanee jireenya bara baraa argachuu hin barbaadu. Namni jedhu yoo jiraate harka isaa na agarsiisu. Mana isaa keessatti bara baraa hin jiraadha. Namni jira jechuun jedhu yoo jiraate. Mudah-mudahan ini keharga mudahnya kami tulis. Hari kaya mereka bisa dijelasin bahasa. Hari kaya orang kaya sani kau bahasa. Hari kaya untuk tidak bisa kerjakan. Soal mereka bisa kerjakan. Mereka juga bisa kerjakan. Kita juga politik kerjakan. Kita bisa kerjakan. Waaqa shikiree kattee kan baatu ulfinaan kan guutamtu kan miidhagdu akka aduu saafaa kan calaqqistu jedhamtee kan yaamamtu turte haa ta'u. Baraaduun boofoo ta'uu sana kana beekamtu ni gara mul'ata gaariitti ittiin baatu haa ta'u. Gara gaariitti kan itti tarkaanfatu haa taatu yaa Waaqayyo. Namni deemuudhaaf motora akka kaasu motorri waldaa kana haa socho'u. Maka jalan mukran apa mas? Mana mana Riba jabatan hotel apa mas? Unfin kesuci hajar kau. Dimana kekin kau kau. Akhir kekin dimana itu amali kau kau. Nari kau kau. Egani kau kau. Egamani kau kau. Macam awak siapa pun dan saya habayat, Yesus berpada aja. Amin. Guna cerita. Barawak ayun kerana jadi hafal. Barawak ayun kerana lani hafal. Barawak ayun jika berhafal. Syaraba taraba. Gairah kerana tu ulfiwak ayun hasil. Darina wak ayun hasil. Hanya sari hanya dia fauzul ay. Hanya hanya nama jiran sahaja lekara watam. Gairah sari lekara watam. Ijoni hingga kesat hauli sani adha kau. Akhir adal bersani kot. Adal bersani kot. Ufna adha tinggal bersani kot.
simbo addaatiin gara isaanii goote. Hallelujah! Ulfinni isaa ta'u. Maqaa Yesuusiitiin ameen. Amen. Ni amin ya. Amen. Ani gabbadee ramma ududee meellee rakkine jiru. Hallelujah! Biyyi lafaa tun nu liqimsitu. Nama cinaa kee jiru si liqimsitu jedhaan. Tufantee jirta jedhaan. Intufsiista jedhaan. Mee ameen jedha. Shoo! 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 Mahaadiyaa gaafee olaanaa. Bangko yeroo baay'ee yoo dalagu akkanadha afurri isarra jiru. Akka dikeetitti keessa deemeetan sin jigsaanaan jedhe yeroo tokko afurri isa. Kan jigsu hin agarraanan jedheen. Iyyesuus hin nageechaa hin jedheen. Iyyesuus hin nageech sin jigsaanaan jedhe. Jaarina baakiyyan jedheen. Oggasuma obboleessa kiyya oduu jigsu. Obboleetti kiyya oduu jigsu. Abbaa kiyya jigsee macarrashaa bubbee bomboleetti fidee mana sagadaa isaanii jigse. Manni sagadaa sun hin jiru. Ani obboleessi keessan nan jira. Boojuun koo baay'ate. Eebbi koo baay'ate. Gaarummaan koo baay'ate. Gara sirnaatti deemna. Sirna raawwachuu. ጋብቻ የተመሰረተው በእግዚአብሔር ነው። ባልና ሚስት በእግዚአብሔር ኃይል እንደ አንድ ሰው ሆነው የሚኖሩበት ስርዓት ነው። በጋብቻ ሁለቱ የትዳር ጓደኛሞች በሕይወት እስካሉ ድረስ ለእርስ በርስ ፈጽመው የተሰጣጡ በመሆን በታማኝነት የሚኖሩበት ግንኙነት ነው። ባል ለሚስቱ የሚገባትን ማድረግ፣ መንከባከብ፣ መመገብ ጌታችን ኢየሱስ ክርስቶስ ለቤተ ክርስቲያን ራሱን በፍቅር አሳልፎ እንደሰጠ ባል ለሚስቱ ራሱን ለመስጠት በሚያስችል ፍቅር ሊያፈቅራት ይገባል። ሁሉንም ባሎች ይመለከታል። ወንድማችን ደረሰን ብቻ ሳይሆን እስቲ ባል ይሆናችሁ አባ ምን አወራታለን አርገ ሰላሙለት ወልቀባ እስቲ ሁሉ ባይላ ይላልታ ነው እንጂ ማልገዳ እሲ ሀደመናሳቲ ዋንሺ በርባችሱ ሁሉማ እሺፍ ጉቱ ቀባይ ዮ ቆዳ ጫማ ሲንጀቴ ኮንጎ ቢቱሚቲ ዋንሺ በርባች ኦፊስ ኒቀራ ጎቻ እሺፍ ሞ ኮንጎ ቢተቻ አንተው ኩኒ አባ መና ዋቀዮ ሲንጎደቱ ሶም ቀብዳ ጎታ ኢየሱስ ክርስቶስ አከ ወልዳ ኢሳ ጃለቴ lubbusa ishii kenne dhiiga isaatiin ishii iqee akka miidhagse inni qaamni isaa hundumaa dhiigaan uffatame ishiin immoo ayyaanaan uwwifamtee adii taate yoo ta'e dhaabbattu inni immoo dhiigaan cuuphame ishii fayyisuu jecha akka ishiif gatii baasisanitti haadha manaa keetitti gatii baasuu qabda jedha. Har'a haadha manaa fi abbaa manaa wal bira odotee changaa'edha. Yeroo hin qabu waliin sin dhiichisan. ሚስት haadha manaa ባል የሚስት ራስ እንደሆነ በመቀበል የምትታዘዝ ባሏን የምትወድ ልትሆን ይገባል። haati manaa abbaan manaa ishii mataa akka ta'e beekuudhaan abbaa manaa ishiif ajajamuu fi bitamuu qabdi. Akka waldaan Waaqayyo Iyesuusiif bitamte sanitti isaaf ajajamuu fi bitamuu qabdi jedha. Kan mana kaanii xarmuusii abbaa manaa ishii irratti kaasti kan mana Waaqayyo immoo gajjettee bitamte jechuudha. Akka Iyesuusiif waldaan bitamte sanitti bitama. Iyesuus immoo abbaa isaatiif akka bitame sanitti hanqachuu yookaan xiqqaachuu osoo hin ta'in jaalalaan seera Waaqayyo waan ta'eef jechuudha. Mana Waaqayyo keessatti
dhiiraaf dubartiin uumamuudhaan qixxeedha. Gahee hojiitiin garuu wal caalu. Abbaan mana ajajaa yoo ta'u haati manaa immoo ajajamaadha. Kuni gahee hojiitiin uumamuudhaan garuu lamaanuu Iyyasuus fakkaatanii lamaanuu qixxee dhalatanii qixxee uumamanii isaan dhiira dubartii qixa jechuudha. Iyyasuus waaqa fakkaatanii garaagarummaa qabu. Gahee hojii irratti garuu garaagarummaa hin qaban. Kana beekaa. Dubartoonni kan bitamtan waan uumaan bitaarraa uumamtan jedhe. Bitaa kan jedhu hin jiru cinaacha jedhe. Bitaa kan jedhu warri dubartiin bitaadha hin beektu jechuufi macaafni qulqulluu kun bitaan jedhu cinaacha jedhe. Cinaacha jechuun immoo qixxee jechuufi. Qixa wajjin kan dhaabbatan amma isin akka taa'an sanitti cinaa jechuun godhu mataa ta'e ishiin hin caalcha jechuudha. Miilaa odoo ta'e ishiin hin xiqqaatte jechuudha. Cinaa jechuun qixxee jechuudha. Cinaacharreedha malee bitaarraa hin jedhu macaafni qulqulluu. እሺ ጋብቻ ሁለቱ ባለትዳሮች የእርስ በርስ ኃላፊነታቸውን በመወጣት ለእግዚአብሔር ክብር፣ ለሌሎች በረከት፣ ለራሳቸው ደስታ የሚኖሩበት ህይወት ነው። ስለዚህ ሰው አባቱንና እናቱን ይተዋል፣ በሚስቱም ይጣበቃል፣ ሁለቱም አንድ ስጋ ይሆናሉ። አዳም ሚስቱን ሁለቱም ራቁታቸውን ነበሩ፣ አይተፋፈሩም ነበር። ዘፍጥረት ምዕራፍ 2 ቁጥር 24 እስከ 25። መጋባት በሁሉ ዘንድ ክቡር፣ መኝታውም ንጹህ ይሁን፣ ሴተኞችና መንዝሮችን ግን እግዚአብሔር ይፈርድባቸዋል። ዕብራውያን ምዕራፍ 13 ቁጥር 14። የተከበራችሁ እንግዶች፣ ወንድሞችና እህቶች ዛሬ እንደምታዩት በቅዱስ ጋብቻ አንድ ለመሆን ወንድም ደረሰ ግርማና እህት ትንሳኤ ጎሳ በቤታችን ቀርበው የነርሱን መጋባት የሚከለክል ምክንያት ቤተክርስቲያን ስላላገኘች የጋብቻቸውን ቃል ኪዳን ስርዓት እንፈጽማለን። ጋብቻ ኢሳኒ ወከሪሞ ጋይለ ሳኒ ራወቹዳፍ ከነሳን ኦው ዋን ቶኮ ዋን እንጅሬት ጋይለ ሳኒ ራወና ጋይለ ፍጭኒ አድ ጂሊ ድግሲን አድ ድግሲን ገራዳፍ ነሞጂን ወሊን ገመቹዳፍ ኢሰሚቲ ክርስቲያን ነም ኢየሱስቲ አማን ከራወት አስቲ ከራወኑ ኦቦሌት ከኝ ደረሰፊ ኦቦሌት ተኛ ትንሳኤ አማማት እቹዳ ጩቡ ኦዱመሮጀቲን ወከኒሞ ጋይለሳን ኦዱመራወቲን ወልቆነምቲ ሳራራ ኦዶወኒ ሚረሳኒ ቢተኒ አከ ዱቢ ዋቀዮ ጅራተኒ ወልዳን ኩኒ ተውሳ ከራ ቁልቁሌስቱን ቁልቁሌሲቴ ኢገሳኒ ቆረታሜ ኤውጌሲ ፈያ ወልፉዱ ሂንደንዳኒ ጀዴ ኤየሜ ወልዳኒ ስላልቴ ጋይል ሊሳኒ ራወቹ ሂንደንዳኒ ጋይለ ጀቹን ከኩ ዋቃፍ ነመፍ አፎቲ ዳበተኒ ራወቹ ጅሬኝ አከና ጅራቹ ሂንደንዳን ጀቴ ወልዳን ሚርከኔስቴ ጅርቲ ኦጌሲ ፈያስ ሚርከኔስቴ ጅራ በጎ ዋቀዩ ሲንገርጋሪን ጀና ኩኒ ውዲና ለምን ያስገኝ ባይ ወንጆ ከና ኑቁልቁሉዳ ደረሳ ቢተንሳይ ኑቁልቁሉዳ ጋይላ ነማ ዋቃ ሆትራ ወቹ እንደንደኛ ወጀዳኒ ካኒ አዳበተ ኢየን ማጀለኒ ኑቁልቁሉዳ ኦፊገኛ ቁልቁሉዳ ለከን ለጅራ ጋይላ ዋቀዮ ፊ ነመጅ ፉንድረቲ ራወቹ እንደንደኛ ጀዳኒሩ ዋቀዮ ሳና ኤቢስ አማ ጋፊቶ ኮነ ጋፈን ኢየን ኑቁልቁሉዳ ዋቃፊ ነማ አቦቲ ጋይላ ራወቹ እንደንደኛ ከቡዜን እንደንደኛ ወጀዳኒ ጋና ሃባ namni tokko kwartan rukutu ina fi na fakkaate beekwan shi waaqayyo isa eebbisu minjee tokko adu yookaan immoo minjee biraa hin filanna tokko adumanii ጋብቻ በእግዚአብሔር የተመሰረተ በኢየሱስ ክርስቶስ የተቀደሰ መሆኑን እያንዳንዳችሁ ታምናላችሁ? ከሰምታ
ካልተሰማን አታቀበጡ ተሰማው ለጊዜው ተሰምቷል እያሉ ነው። የሙሽሪት በጣም ይሰማ ነበረ። ሙዚየው ነው ያላስጠጋላት፣ ትንሽ ጠጋ አድርግላት። እግዚአብሔር በማክበር በመፍራት ወደዚህ የጋብቻ ቃል ኪዳን መግባት እንዳለባችሁ እያንዳንዳችሁ ትገነዘባላችሁ? አዎ እንገነዘባለን። አዎ እንገነዘባለን ብለዋል። አሁን ሙሽራውን ነው የምጠይቀው። በዚህ ጋውንና ሙሽራውን አንተ ደረሰ ግርማ በእግዚአብሔርና በእነዚህ ምስክሮች ፊት በጎን ያለችውን እህት ትንሣኤ ጎሳን ሚስት አድርገህ ስትወስዳት በጤንነቷም ሆነ በሕመሟ ወቅት በደስታና በሐዘኗ ጊዜ እያፈቀርካትና እያጽናናት እንደ ክርስቲያን ባል በሕይወት ዘመን ሁሉ በታማኝነት በእርሷ ብቻ ጸንተህ ትኖራለህ? አዎ እኖራለሁ። አንቺ ፊትሽን ወደሱ አንቺን ነው የምጠይቀው። አንቺ ትንሣኤ ጎሳ በእግዚአብሔር እና በእነዚህ ምስክሮች ፊት በፊትሽ ያለውን ወንድም ደረሰ ግርማን ባልሽ አድርገሽ ስታገቢው በጤንነቱም ሆነ በሕመም ወቅት እያፈቀርሽውና እያጽናናሽው እንደ ክርስቲያን ሚስት በሕይወት ዘመን ሁሉ በታማኝነት በእርሱ ብቻ ጸንተሽ ትኖሪያለሽ? አዎ እኖራለሁ። አዎ እኖራለሁ። አሁን ሰሪና ለክቶ እያየ ነው። እሺ አኒ ከንጀሉ ነው ወጂን ጀቻ ኮሌ ያው የሆነ ቀለበቱን ትለዋወጣላችሁ። እኔ ደረሰ ግርማ በእግዚአብሔርና በእነዚህ ምስክሮች ፊት አንቺ ትንሣኤ ጎሳን የቃል ኪዳን ሚስት አድርጌ አሁን አገባሻለሁ። ልክ ነች አይደል? እሷ አልተሳሳተችም። እንትን ነች ማለት ትንሣኤ ነች። እያት በደንብ በደንብ አላየኋትም እንዳይል ነው ያው ያለ በደንብ ማየት ስላለበት ነው። ለዚህም የቃል ኪዳን ምልክት ይሆን ዘንድ ይችን ቀለበት የቷን እስቲ ያሳይ ለህዝቡ። እሺ እያሳየ ነው። ካላጨብጭቡለት አደርግልሻለሁ። እሺ አደርግላት። ትንሣኤ ጎሳ በእግዚአብሔርና በእነዚህ ምስክሮች ፊት አንተን ደረሰ ነው አይደል? እሱ እሺ ደረሰ ማለት እሺ አንተ ደረሰ ግርማን የቃል ኪዳን ባሌ አድርጌ አሁን አገባዋለሁ። ለዚህም የቃል ኪዳን ምልክት ይሆን ዘንድ ይችን ቀለበት የቷን በአብ በወልድ በመንፈስ ቅዱስ ስም አሁን ጋብቻችሁን አጸናለሁ። ህዝቡ ይቆምና ሙሽሮች ይንበረከኩና እንጸልይላቸዋል። እንጸልያለን። የምህረትና የርኅራኄ ሁሉ ባለቤት የሆንክ በሰማይም በምድር ያለ እውነተኛ ቤተሰብ መስራች አምላካችን እግዚአብሔር ሆይ እነዚህ ባሪያዎችን በገቡት የጋብቻ ቃል ኪዳን መሰረት መኖር የሚችሉበትን ጸጋ አብዛላቸው። በትዳር ጓደኝነት ለመኖር ዛሬ የጀመሩትን ሕይወት በጽድቅ በሰላም በፍቅር በአንድ ልብና ሀሳብ በዘመናቸው ሁሉ በፊትህ በመመላለስ
የሚያገለግሉበትን የመንፈስ ቅዱስ ኃይል ስጣቸው። ያንተ ዘላለማዊ ምሕረትና ቸርነት በዘመናቸው ሁሉ ይከተላቸው። በጌታ በኢየሱስ ስም እባርካቸዋለሁ። አብረን እንባርካቸዋለን። በጸሎት ውስጥ እያለን የአብርሃም ይስሐቅ ያዕቆብ አምላክ ከእናንተ ጋር ይሁን። ይህም አንድነታችሁ በጌታ በኢየሱስ ክርስቶስ ስም የተባረከ ይሁን። እግዚአብሔር ያጣመረውን ሰው አይለየው። ባልና ሚስት ሆናችሁ በሰላም በደስታ እግዚአብሔርን በመፍራት ትእዛዙን በመጠበቅ ኑሩ። ተባረኩ። አሜን። እናጨበጭብና እንቀመጣለን። Maalidha jedhana kuni shaamaan kuni hojjettanii laaxxee ta'eetanii ibidda kiyyaa kunoo goojjoo xiqqishu wayii keessatti bobeessaan ture jecha darasa. Kiyya kunoo kophaa Yohaanis kophaan ture ishinis kophaa turte. Arragaru kubummaa kiyya ishii na dhaamsa ani immoo kan ishii dhaamsa jedhanii walii dhaamsa jechuudha. Kan kee ishii na dhaamsa. Qabsiisuu qaba ishii. Walumaan qabsiisiin hin dhaamsinu jedhaniiru. እንደገና akka qabsiisan gochuun barbaadeen ture garuu naan taane. Malakam bereda ila Yesus epise. Malakam bereda ila Yesus epise. Malakam bereda ila Goftan epise. Malakam bereda ila Goftan epise. Malakam bereda ila Yesus epise.
galatama Amayero galatama Amayero galatama Amayero galatama Amayero galatama Amayero galatama ሰርጌ ነው ዛሬ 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 ይጋበዝልኝ ይወጣን ኢየሱስ ዛሬ ሰርጌ ነው ዛሬ ሰርጌ ነው ዛሬ ሰርጌ ነው ዛሬ ይሰብሰብና ኢየሱስ ይወር ዘሬ ማንዘሬ ሰርጌ ነው ዛሬ ሰርጌ ነው ዛሬ ሰርጌ ነው ዛሬ በድግሱ ቦታ ወዳጅ ዘመን ገብቶ ሁሉም ይዞ ቦታ ከልክ የታሰበ ሲያልቅ በድንገት በጨዋታ መሃል ባዶ ሲሆን ማጀት አንገቴን ሊያስደፋኝ ቢበዛ ጭንቀቴ ኢየሱስ የሚባል ለካ ገብቷል ቤቴ ወጥቼ ወርጄ ሲጠፋብኝ መላው በድንገት ኢየሱስ ማደጋዬን ሞላው አንተ ያለህበት የታደምክበት ገባ ከቤቴ ሁሉም ይሞላል አንተ ያለህበት የታደምክበት ግባ ከቤቴ ሁሉም ይሞላል አበቃለት ያለው ማን ከትናንቱ ይልቅ ደማቁ ዛሬ ነው አበቃለት ያለው ማን ከትናንቱ ይልቅ ደማቁ ዛሬ ነው ከፍታዬን ደምድሞታል ጥብቅ አድርጎት እጄን ልቤ እንዴት ይረታል ከፍታዬን ደምድሞታል ጥብቅ አድርጎት እጄን ልቤ እንዴት ይረታል ሙሽራዋ የታምራል ሙሽራው ድንቅ አርጎ የሰራቸው የላዩ ልዩ ነው ከፍ አርጎት እንደገና ከፍ አርጎት ለወዳሴ መቼ ድንቅ የሌለበት ተወዳኝ ኢየሱስ ሰርጌ ነው ዛሬ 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 ይጋበዝልኝ ይወጣን ኢየሱስ ዛሬ
ሰብሰብና ኢየሱስ ይበል ዘሬ ማንዘሬ ሰርጌ ነው ዛሬ ሰርጌ ነው ዛሬ ሰርጌ ነው ዛሬ አንተ ያለህበት የታደምክበት ኢየሱስ ጌያ ኦ ሃሌሉያ ሱማ ባምቢያ ኦ ሃሌሉያ ኢየሱስ ጌያ ኦ ሃሌሉያ ሲባዮኪያ ኦ ሃሌሉያ ሱማ ባምቢያ ኦ ሃሌሉያ ኢየሱስ ጌያ ሃሌሉያ ኢየሱስ ጌያ ሲናራታው ኔፍሲያ ኢየሱስ ጌያ ሃሌሉያ ኢየሱስ ጌያ ሲናራታው ኔፍሲያ ኢየሱስ ጌያ ሃሌሉያ ኢየሱስ ጌያ ሲናራታው ቡዱኪያ ኢየሱስ ጌያ ሃሌሉያ ኢየሱስ ጌያ ሲናራታው እንዲህ አማረ እግዚአብሔር ልጆቹን በክብር ጋር የደስታቸው ቀን ዛሬ ነውና ጌታን እናክብረው በአዲስ ምስጋና የደስታቸው ቀን ዛሬ ነውና ጌታን እናክብረው በአዲስ ምስጋና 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 gaafa wal guuranii dhufaanii galagaltootee dubbiini gooftaan ka'uba harka isaatiini gar jedhee lafatti barreesse dhaaltu mootummaa koona jedhee addeessitu koo yellaasiise addeessitu koo oofee balleesse biyya wal jedhi laalisi koo lafti reefuu bari'a diinni koo dhiibee mana abbaa kootti nagatte salphina jennaani dide ulfinni na argate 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 Kambareda gaa'ila gooftaan eebbise maala kambareda gaa'ila gooftaan eebbise
maal akkam bareeda gaa'ila Yesuus eebbise. gaa'ila kana Isaidaa'ee koo waaqa kana gooftaa seebbise gaa'ila kana Isaidaa'ee koo waaqa kana gooftaa seebbise gaa'ila kana Isaidaa'ee koo waaqa kana gooftaa seebbise gaa'ila kana gooftaa seebbise gaa'ila kana gooftaa seebbise gaa'ila kana Yesuus seebbise gaa'ila kana gooftaa seebbise gaa'ila kana Yesuus seebbise gaa'ila kana gooftaa seebbise gaa'ila kana Isaidaa'ee koo waaqa kana gooftaa seebbise cidha kanarratti Yesuus argamte hir'uu isaanii guutte cidha isaanii biifte har'as si barbaanna cidha kanarratti ayyaana kee guddaan hirmaan dhumirratti baga geessan misirroon guyyaa gammachuu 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 baga geessan waaqayyo gooftaa keessantu baga geessan lamaanuu keessan eebbise baga geessan sichi lamaa miti seeni baga geessan gooftaa tokko sin taasise baga geessan saaqonni dhiiramee faarsa baga geessan warri gammadan waaqessa baga geessan saaqonni durbee gammadan baga geessan galata gooftaadhaan fida baga geessan saaqonni dhiiramee faarsa baga geessan warri gammadan waaqessa baga geessan saaqonni durbee gammadan baga geessan galata gooftaadhaan fida maal akkam bareeda gaa'ila gooftaan eebbise maal akkam bareeda gaa'ila gooftaan eebbise maal akkam bareeda gaa'ila Yesuus eebbise maal akkam bareeda gaa'ila Yesuus eebbise maal akkam bareeda gaa'ila gooftaan eebbise maal akkam bareeda gaa'ila gooftaan eebbise maal akkam bareeda gaa'ila Yesuus eebbise yoo deeman waliini yoo dhufan waliini yookaan waliini yoo ta'an waliini gargar ba'uu isaanii ija maan argiini gammadaa jiraadha addoon qabaatiina waaqayyo tamaana diinan sodaatiina waaqayyo tamaana diinan sodaatiina baga geessan misirroon guyyaa gammachuu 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 baga geessan waaqayyo gooftaa keessantu baga geessan lamaanuu keessan eebbise baga geessan sichi lamaa